Maqaan keenyudha. Dirribee. Maal dhugaa baata? Maaltu si ta'e? Waan dhugaa bahu ji'a 11ffaa keessa simedheetuma na dhukkubaa ofii kootiif simedhee na dhukkuba simedheetuma garaachi na dhukkubaa. Simedheetuma na dhukkuba bakka namatti himu garuu ofii kootiif qofaa waan hin galu simedheetuma na dhukkubaa simedheetuma hin ta'a. Kanaan booda gaafa na dhukkubu asii na dhukkubaa gaafa na dhaqiyyaa biyyatti dawwalu haati koo na dhukkubaa anaanoo na tammaatee naan jettee na dawwalte. Ammas turii gaafa dawwaluu fi ammas na dhukkubaa naan jetti zim jetteetu. Ammas gaafa torbee guutee gaafa dawwaluuf anaaf dhala na tammaateera yoo dhuftee na ilaalte tolbuu na keessa jiru dhuftee na argita garuu turtee jennaan ani ofii kootiif gaafa taa'ee of ilaalu na tammaateera dhibeen koo naan jette. Ana ofii kootiif as biyyi koo immoo Wallaggatti galuu miti. Asuma iddoo katamaa iddoo biraa birrii waan tokko iyyuu hin qabu ofii kootiif qofaa koon jira garuu qofaa miti. Haala ittiin qofaa ta'e isinitti himuu hin danda'a garuu qofaa koon jira yeroo haati koo kanaan jette sanatti waan an godhu waan na wallaale bakka nan dhibbadhe mana keessa qofaa koon taa'u mana tokkotti hin dubbadhu haati koon nuuf deedhanii waan man godhu wallaaleen jira zimereetu garuu ganama nan baa hojii naqa hojii dhaqee gaafa hin deebu kallattii maan gaafa dhufee mana banadhee ol galu ani boo'ichan jalqaba waan an godhu qabu zimereetu man boo ammas ganama gaafa kee dawwal Omaya micaa koo mana tammaateera na sitti meera ati gaafa sitti zimereetu mana dhaggeeffata garuu guyyaa tokko hin boossa ani boo'icha kee waan ani dhageenyeef garuu dhimma kee salphinaan qooda dhuftaa mool finaan qootu naan jette isheen rakkina koo ammayyuu hin beektu zimereetu ammas kana waan an godhu wallaalee tanan kadhata addana dhufee gajjallaa sana qixa sanan taa'e na isaanutuma kadhatanii micoo wayiidhaa maqaa abbaa isheetiin maqaa haadha isheetiin maqaa ishee fuudhanii waggaa ja'a erga qorichatti godhanii micaan kun ni jiti qixa sana kallattii koo kanarra jirtee ni jiteedhaan isaan jedhanii afaan keessaan xumuranii anachiinan kufee maal akka ta'e hin beeku tokkicha kufuu godhu waan beekaa qabanii fidanii addana na fidanii gaafa addana na fidan wantoota maatii keenya gidduutti ta'an wantoota haadha koof abbaa koo irratti ta'an hundumaayyuu narraa iyyee asitti gaafa lafa ol kaasanii baga gammadde maal taatee naan jedhan na anoon beeku na dhukkuba baay'een jedheen na haati kee maal jettee sii dawwalte gidduu kanaa naan jedhan na haati koo na dhukkubaa bakka micaa koo dhuftee nan ilaaltu yoo ta'e dhimma keetii qooda salphinaan dhuftamu ulfinaan kottu naan jetteen jedheen na bakka kanaan booda maqaan haadha keetii eenyudha naan jedhan naan dammaa'eedhaan jedheen na mucaa kana dammaa'ee edhaati sin sabni maqaa ishee waama mucaa kana siinan kuffisa garuu haadha ishee irraa biyyaa waan kufutu jira jedhanii asumaan qabanii na kuffisanii achi lafa ol kaasanii haadha kee fasii gaafa galtu haati kee fayyiteetti haadha keef dawwalee haati kee gaafati dawwaltuu fi waxiin hojjechaara siin jetti malee salphina haadha keetiin nageessu du'aanis hin galtu ati salphinaan biyyan galtu haadha keef dawwali naan jedhan bakka kanumaan naa kadhatanii deebi'ee dhaqee taa'etan galee gaafan galee mana ga'u gibbii keessaa buna danfisaaru buna kanarra darbee ammas gadi ba'een silkii dawwalaa reedee silkii lafa godheetan buna dhugeera addeen haadha koof gaafan dawwalu akkam taatee ammas dhiisee homaan jettuu hin jedheen na ay micaa koo guyyaa kanatu man taa'u ijoolleedhaan kaa buna naa danfisaa jennaan na didanii jennaaniin dhanna koorraa waashaa hadheetuma jennaananii eeleetti qabsiisee tananii biratti mootiin hojjetadha edheetan biratti dhiqachaa jira micaa. Waaw galateeffadha fi jabeessaati. Waaqa iddoo kanatti armeen kee akka fayyan dubbattee tokko immoo gaafa galtee bilbiltuuf armeen kee waxii waxaa jira siin jedhu malee na dhukkubaan na tammaate siin jedhan jedhu dubbate waaqayyo. Kana dhuga baatee kana natu turse malee ji'a 11ffaa keessa naa kadhatame garuu sodaadheetan dhiisee taa'e. Ammaa dhikee fayyiteetti jecha. Fayyitee. Galateeffadhaaf jabeessaati waaqayyoon thank you. Kallattii dhumaan dhuga baatii lammaffaa. Innaan isaan booda immoo ani gaafa dhufe addanaa eerumee tan abbaa manaa wajjinan dhufe gaafa addana dhufu Ufne bakka tokko waliin addana mana fudhannee gaafa otuma teenyu zimenneetuma nagaan keenya booraadha nagaan hin jiru waliin gallu yoo waan tokko dubbadee anaaf inni afaan keenya yaada keenya hundumtu gargari tisenne bakka waliin gallu bakka zimenneetuma as markaatoodha hojjeta galgala idaarii buleetu xabbaqaa wayii eegaa achi bula zimenneetuma achuma bula torban keessatti yookaan lama yookaan tokko dhufa achuma yaadni isaa bakkee dhumatti achuma deema malee achis gara manaatti hin deebi'u waliin gallu anaaf inni yaadni isaa yaadni kun maal akka ta'e garuu hin beekuwan utuma kanaan lollu waggaa tokko walii wajjin teenye gaafa dubbiin zimeedheetuma ammaatu achumaan cillixennaan hin badi achumaan badi achumaan deebi'uu dide achumaan badi achumaan deebi'uu dide ani zimeedheetuma anas warri gibbii keessa teenyu namoo biyya tokkooti zimeedheetumaan taa'e achumaan badee silkiin isaa siin cufate oomaachis tikis naan dawwaluun silkiin dawwaluu fi zimeedheetuma bakka inni jiru hin beeku kana jedhu ijoolleen gaafan ijoolleen duraan wajjin ture gaafadhu im jiru meera silkiin isaa siin bahu lafa ni dhaqeen beenu naan jedhan utuma kanaan jiru waggaa tokkoof ji'a sadii taa'e anis waggaa tokkoof ji'a sadii qofaa makoon taa'e mana keessa zimeedheetuma nama biyya tokkooti bakka manatti qofaa makoon gala
garuu gaa namni qofaa taa'u gaafa lama ta'utu jiraatu qofaatti gaafa deebi'u hammam nama kamiidhamu beekuus dandeessu beekuus dhiisuu dandeessu namatti machuu hin danda'u garuu zimedheetuma qofaa koo ta'a garuu zimedheetuma qofaa koo taa'u guyyaa tokko gaafa 2015 gaafa 12ffaa keessa gaafa 15 galgala bakka abdii koo kutadhe ammas 2016 qofaadhuma koon ta'an zimedheetuma abdii kutadheetuma qaraan isaa wajjin hin jiru qaraa waan tokko taane bakka amma abdii kutadheera bakka yeroo hundumaa ganamas galgala bakka hojii gaafa na qurraan kana fe manatti gaafa galu kan koo boo'ichuma yeroo hundumaa manatti gaafa galu nan bu'a bakka maaliif qofaa koo zimedhee gaafa taa'u qaraan mana hin jira miti qaraan asiisaa wajjin hin jira miti gidduu gidduutti ta'eetan zimedheetuma bakka nama bu'a ganamas galgala ganama garuu gaafa bu'a fayyaadhuma koon baa galgala gaafa galu garuu kalatti maan deemee gaafa dhufu mana banadhee gaafa ol galu sammuu koo keessatti ati qofaa kee maal hojii mateessa waan na jedhu sammuu kootti dhagaama bakka gaafa ol galu zimedheetuma bu'a nama nitti madhu omaan tokko nama tokkotti yoo madhu bakka maaliif yoo namatti mattane bakka rakkisaadha maaliif akkaataa tol dhabde yookaan akkaataa tolii galuu dhiistani waaqayyo duwwaatu beeka malee namni erga mana jaarrate mana isaa diigee bakka biraa yoo dhaqe ulfina qabu nama biroo taa'e ulfina qabu maaliif mana ijaaranii diiguun baay'ee ulfaataadha bakka yeroo hundumaa sammuu kootti natti dhagaame 2015 gaafa guyyaa gaafa 15 galgala niitii asuma jirti bishaan kadhataa addanaa qabdi. Qobedee dhaqee tanan bishaan kadhataa kee xiqqoo ishee naa kennii garaachatu na dhukkubaarraa waan isaa wallaalee bishaan kadhataa kee naa kennii jedheen. Sobeetu mana akkana jedhe malee ani garuu waan barbaadeef hin qabu. Hinna ayi dawalee tan gaafadhe na qodaa fudhadhu qodaa xiqqoo fudhadhu kottu naan jette. Hinna qodaa xiqqoo fudhadhee tan dhaqee isheen buuftee naa laatte biraaseriin na bira jira. Ani wangeela guddaa yoon qabu wangeela xiqqoo irraan kanaaf. Hinna wangeelli biraaserii kun guddaan kun na bira ta'a. Hinna akkanuma jedhee gad jedhee fuudhee tan yaa waaqayyo kaleessa dheengadde cubbuun koo sidaan geesse nan dhageenye yoo ta'e wangeela kana ragaa godhadhu na dhagaye ingaa qofaa jiraachuun koo ani mukarraa cabes ta'ee nama itti madhus dhabee ulfina koofis miti kalee dheengaddas namoota dhageesse dhageera arrammoo wanni godhe hundinuu cubbuun koo yoo sidaan geesseera yoo ta'e na dhagaye ani kanaan booda qofaa jiraachuun nageera mucaa kan akkanaaf deebiftu innis umurii isaa guutuu bakkee keessa jooruun hin ga'a innis manatti deebi'ee tokko taanee akka jiraannu hidheetan bishaan kana footoo na biraan qabu footoo ministirii kaardii minaamin jedhanii wanna kennan tokko guyyaa tokko daftarii isaa keessaa tan argee daftarii barumsatu baratu dhiise daftarii isaa keessa jira fuudhee tanan footoo isaa kana irraa baasee tan lafa godhee fuudhee footoo isaa kana bishaan burcuqqootti buufadhee bishaanicha bishaan kadhataa burcuqqootti buusee tan bishaan kadhataa irraa fidee sana burcuqqootti buusee tan burcuqqoo kana keessa footoo isaa buusee guyyaa irraatti kana kaasee inni cubbuun isaa hundinuu dhiifamee fi innis akka deebi'u ati godhi na dhagayeetu manan ulfina koommini wangeela kana dhagayitu akkuma naaf kadhata koo kana naa deebistu jedheetan zim godhee ka'a isaan booda torban tokko booddee silkii naa dawalee adii dhangalaa baramma kanaa jiraattee nama beektu jaarsummaas yoo ta'e waan madhu ani deebi'ee tan galuu nan barbaada. Waggaa tokkoof ji'a sadii booda. Waggaa tokkoof ji'a sadii ta'a abbaan isaa yoo du'ee biyya hin galleen abbaan isaa du'ee biyya hin galle nama abbaan isaa du'ee biyya hin galleetu ana barbaacha deebi'amoo kun sobee akkana jedha malee soba takkaamayyuu hin deebi'u hin jedhee dheetan kanaan booda inni naa dawalee lakki namatti himuu galii ofii keetiin hin jedhee maaliif soba gaammannaan ka'e namatti meen amma naannachumaan hafe namni maallaan jedhe waan jedhu sammuu koo yaadee tanan namatti immoo sodaadhee tanan achuma zimuma. Jedhee tanan ammas dhiiseen taa'enna baramma kanaa teessee nama wallaalte moo beekaatis galuu koon barbaanne malee akkamitti namatti himuu diddee naan jedhe. Ayi jedhee tan ammas warra gibbiima keessaatti gammachiis nan gala naan jedhe garuu hin beeku ani sobatee hin beeku nama abbaan isaa duunaan biyya galuu dhiisetu nan gala hidhatee hin beeku hin jedhe. Inna ammas kanaan booddee zimedheetuma ammas sobadhee zimedheetuma naa dawwalaa zimedheetuma dhiis guyyaa tokko galgala biddeen ollaa mattiin tolfadhaa biddeen tolfadhee fidee biddeen ol galchee biddeen mana keessa godhee tanan taa'ee waxii hojjechaa jira inna mucaa wayii obboleessa isaa bira dhufee jira na michoo wayii mu dhuftee na bukkee dhaabbatti akkana narra dhaabbatti na maani mimi maal hojjettaa naan jettee naan lakki woxiin hojjechaa jira biraazeriin immoo nan tura naan jedhe wanti ture garuu narra afaan hin taa'u hin jedhee innaan kana gidduutti xoobettee dhuftee xoobedhee michichi dhufee ol galee mimmee naan jedhee na oo taa'ee jedheen inna ay maalin taaree dhaabbate zimedheetuma dhaabbate kana gidduutti inni teellaadhaan dhufee akkanas jedhee ol jedhee na ilaala. Akkanuma hidheetan ilaalee akkanumaan zimedheetumaan taa'ee ilaalee uummanni sadeen dubban. Wali dubbifnee walitti fiddanii. Haareen dubbisneesi akkanumatti zim jedheetumaan ilaalee. Naan gaddeebi'ee inni sodaatee wal lixu sodaatee gaddeebi'ee gaafa achi gaddeebi'u
Nam michicho ol deebi'ee maani migaluu isaan barbaanne moo maaf zimette na lakki an zimin jenne garuu nama barama kana ta'e gaafa akkasitti ol galchu namni maallaan jedha rakkoon qaba ol galu buna danfisa malee hin jedhe nan kanaan booddee ol deebi'ee buna danfisee biraazeriitti sin dawwalanii innis galee ofiisaatiif deebi'ee amma mana jira olii amma walumaan jirtu jechaadha. bakka tokko